Baatii Ramadaanaa kana waa'ee soomanaa Rabbi ufii yaame subhaanahu wa ta'ala. Hadiisa sahihayni Abi Hurayra irraa qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'ala kullu amali ibni aadam lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hojiin ilma aadam hundinuu tasaati. Walhasanatu bi'ashri amsaalihaa. Toltuu takka yoo dalage 10n baay'ifti. Ilaa sab'i mi'ati di'in amma dachaa 700 700lleedhaan ni baay'isaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Illa soomana malee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Soomanni kiyya anaatu galata jedhe. Galanni soomana hin qabne beeku. Galanni namni soomane Rabbi irraa argatu hin lakkaawamne beeku. Hin lakkaawamne Rabbuma keenya beekatu. Anaatu soomni kiyya yoggaa jiru Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala maal jechuudha ergaan tun. Namni soomanaan gabbarame duniyaa tanarra hin jiru jedhan duuba. Amma namni wahiifis ni sujuuda, wahiifis numa salaata, ni dalagama beeke. Ammoo wanni soomananiif takkaa duniyaa tanarratti hin argamne duuba. Wanni isii jecha soomanaan duniyaa gubbaa dhufne duuba. Soomanni ulfina isaan barsiisu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala soomanni kiyya anaatu galata galcha hoggaa jiru ulfina soomanni qabu nu agarsiisa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Namni waan gatii beeke irra deebi'a. Waan darajaa beeke jabeessa. Yeroo hunda gorsi soomanaa ni deddeebi'a. Hoggaa soomanni ga'e gorsi isaa ni deddeebi'a. Ni deddeebi'a. Wal fakkaata yeroo hundaa oolu. Wanni isaa deddeebi'aa ooluufis bakkaatu bakka jabduudha. Namni tokko bakka kana dagatee yookaan faayidaa isii osoo beekin odoo bu'aa isii beekin bakki tun akka isa hin dabarre odoo masluufummaa isaatiif ufumaa dadhabbuma isaatiif yoo dhabe malee faayidaa waa bakka tana jirtu wallaalaan akka hin dhabne jechuudhaaf gorsi wal faffakkaatu gizee hunda Ramadaana keessa hedduu ni baay'atallee ni deddeebi'allee duuba bakkaatu bakka jabduudha. Bakkaatu bakka jabduudha duuba. Akka hireen tun ilma namaan dabarreef namni karaa Rabbiin nama yaadachiisu hundi waa'ee soomanaa wanni afaaniif hin buuneef kanaafi duuba. Ibaadatu sawmi junnatun min fahashaa'i shahawaati wal muharramaat. Ibaadan soomanaa badii adda addaa ta namni yeroo Ramadaanni hin jirre isiidhaaf saaxil bahu badii adda addaa hundarraa gaachana namaa taatii. Ibidda jahannamii fi qilee jahannam sanirrallee gaachana namaa taatii ja'an. Usmaan binu Abil Aas radiyallahu anhu qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallama Assawmu junnatun yastajinnu biha al-abdu min annaar. Nabi Muhammad irraa sallallahu aleyhi wasallam sahaabiin Usmaan binu Abil Aas kun hadiisa kana Nabi irraa nuu hime sallallahu aleyhi wasallam. Soomanni gaachana, dahoodha. Ka gabrichi ibidda jahannamirraa dahoo godhatu jedhu. Hoggaa sooman dahoo jaaruu jirra nuu fi jahannam jidduu dahoo itti jaarta. Akkaa jahannam sin agarre dahoo jaarta. Badii adda addaa ta ilmi namaa saaxil bahuuf, badii ruuhiin namaa saaxil baatuuf, badiilee adda adda irralleedhaa gaachanaa jedhan dahoo namaa taha jedhan soomanni. Niyyaa bareedduu tolchanii soomana bareedaa soomananii Bakka kanatti bu'aa bareedaa kana umrii tantee baatii 11 hafte Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ibidda jahannam irraa dahoo sii godha. Ammallee badii adda addaa ta ruuhiin namaa saaxil baatuf irraa dahoo namaaf godha jechuudha. Waan ilma namaa cinqu miidhaa adda addaatii fi diliilee adda addaa irraayi ilma namaa tiiysa duuba. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Asiyaamu junna idaa kaana yawmu sawmi ahadikum falaa yafsuq falaa yarfus walaa yafsuq walaa yaskhab fa in saabbahu ahadun ow qaatalahu falyaqul innii saa'im. Gatii qaba soomanni, ulfina qaba, kabajaa qaba. Soomanni junnatun gaachana duuba. Dahoodha. Ibidda jahannamirraa dahoo sii ta'a. Hoggaa guyyaa soomana keetii lafaa fuute haala amalli kee jirjiiramuu qaba duuba. Akka sha'baana keessa amma jirru kana ramadaana akka bifa kanaan ramadaanatti hin seenne. Haala sha'baana keessa amma itti jirru kana jirjiirrachuu akka qabnu ramadaana irraa bu'aa buufachuuf jechuudha. Nabiin akkana jedha alayhi salaatu wassalaam hoggaa baatiin ramadaanaa seente. Guyyaan soomana Ramadaanaa hoggaa isin dhaqqabe guyyaan duraa falaa yarfus. Waan fokkattuu akka hin dalayne ilmi namaati. Waan karaa Rabbirraa nama baasu akka hin daganne, hin hojjanne. Waan karaa Rabbirraa si baasu walaa yafsuq. Waan daangaa si cabsisiisu karaa Rabbirraa si baasu akka hin hojjanne. Ammallee iyyansaa fi lallabaa fi ashoofinsa akka hin guddifne walaa yaskhab. Akka hin goone akka namoota naannawa isaa jirullee akka hin jeeyne adabni jirjiiramni argamu qaba jirjiiramni qalbii irra dhufu qaba. Amalli Ramada Sha'baanaa kun Ramadaana dabruu hin qabu. Hin goohin, hin lallabin, hin iyyin. Adaba afaanii, adaba humnaa, adaba qalbiidhaa ilma namaa keessa jiraachuudha qaba. فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. Yoo nam tokko isa gahe arrabaan isa arrabse, yoo harkatti laate isaan lole, ani soomanan qaba hajuuniya. Yeroon jabduun silaa namni ofirraa hafuu hin dandeenye yeroo dubbiin namni nama arrabse. Namni ofirraa hafuu hin danda'u. Yoo namni si dhawe yeroo sanillee uf hin dagatin, daangarraan bahin, ani soomanan qaba jiin nama saniin duuba. Aboo, ani waan ba'aa guddoon hin deemu jira. Namni ba'aan deemuuf namni biroo tokko omi. Waan ulfina qabuun baadhee deema jechuun maalan isaa amma ogaan soomana jedhu. Ani waan kabajaa qabuun harkaa qabaa. Waan kabajaatiin hin deemu jira. Akka ati hojjatte kana hojjatuu hin danda'u. Akkana haajuuni. Jaabir bin Abdillahi saxaabiin kun إذا كان صومك فليصم سمعك وبصرك ولسانك فلا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء. Hoggaa soomanni ga'e gurri haasi soomanuu, ijji haasi soomantu, arrabni haasi soomanuu, guyyaa soomana qabduu fi guyyaa soomana hin qabnes walqixa hin godhiniya. Yeroo soomana qabduu fi yeroo soomana hin qabne walqixa akkasi duraan taaniya. Yeroon soomanaa jijjiirama qabaachuu qabdiya. Gurri soomana nuti dur gaafa ijoollee yoo gurra quba kaayan soomanni ni badaa. Yoo funyaan quba kaayan soomanni ni badaa. Waan akkanaa nu himaa turan. Edaa akka itti himan wallaalani. Waa quba kaa'uu sanii himi bar dubbiin. Yoo gurri kee waan hin taane dhaggeeffate soomanni kee ni bada jechuu ta'e. Namni akkuma beekutti namaa himaa, jazaa Rabbi isaanii haa kafalu. Yooni fi ijji tantee waan hin fakkaanne laalte, ijji tantee bakka hin fakkaanne dhaabbatte, soomanni kan kee ni tuqama jechuu. Wanni nuu himamaa ture sun san ture hiikkan isaa duuba. Gurra quba kaa'uu dhaame, yoo funyaan quba kaa'uu dhaame, soomana wanni balleessu waan garaa dhufe malee waan akkana godhan kanaami duuba. Waan liqimsanii karaa liqimsaniin garaa dhufe jechuudha. Hattaa dawaa ija buufatanii fi dawaa gurra buufatanii fi wanni akkana fakkaatullee soomana irratti rakkoo inni fidu hin jiru duuba. Allahumma yoo waan san garaa si ga'e karaa adda addaatiin ta'us garaa si dhaqqabe malee soomana nama duraa humaan godhu hamma gurraa fi funyaanii sun duuba. Gaachana kana soomanni hoggaa soomanni dhufe tika kana tiisuudha qabnaa. Soomanni bu'aa guddaa ilma namaatiif fuula duratti gama Rabbii gabritichi deemu. والصيام يشفع للعبد يوم القيامة jedhaniin, guyyaa qiyaamaa magantaa Rabbi dura namaa dhaabbata jedhe Nabi Muhammad akkiyyuu صلى الله عليه وسلم. الصيام والقرآن يشفعان يوم القيامة jedhe Nabi عليه الصلاة والسلام. Soomanaa fi Qur'aanni magantaa Rabbi dura namaa dhaabbatan guyyaa qiyaamaa jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. Qur'aanni jecha kana jaa Rabbi dura dhaabbate jedhe: رب منعته النوم في الليل. Rabbi hirriiban dhoorke nama kana. Soomana keeysaami gizuma biroo ture namni Qur'aana ni salaataa ni qara'aa, Rabbi hirriiban dhoorke nama kana na qara'aa ture, nama kana naa dhiisii ja. Bar duma soomana nu dogoggoroon numa jira bar. Soomanni nafee soomannuufi salaanni amma nu salaannu koon Rabbi biratti nu ni baasa jettee takka abdattee asumatuma keetii fuut abdattee ni jirta. Hangam takka wanni kun na baasa abdii irraa ni qabda amma. Bar namni waan bareechee godhe takka ni abdataa beeku. Numa abdataa bar guyyaa rakkooti. Maallaqa kee akkaawuntii keessa waliin guurte kana guyyaa tokko nan rakkoo na ni baasa jettee hin amantu. Hin abdattu. Akka itti laffaatee waliin fidde beeyta. Guyyaa tokko haajan itti baa jettee abdii irraa qabdatu. Mee amma waan abbannu kana, waan gabbarru kana hangam takka abdii irraa qabna amma naaf yaadi. Hangam takka abdii irraa qabna, hangam takka xiyyeeffannaa itti kennine matuma keenyaaf hogguma goonu sanuu xiyyeeffannaa nuti waan sanii kenninu maal fakkaata? Hoggasuu qalbiin keenya bakka biroo jirti. Dafnee isa kana bakka lama dhoynee bakka jabduu deemuuf hedduu hawwii godhu jirra. Tarra nu jabduu hoggasuu waan birooti beeku. Isa kana ofirraa hin buusa, ofirra hin dabarsa, zuurii tokko ofirraa buusa, asrii tokko ofirraa buusa, ishaayii tokko ofirraa buusa, ofirraa hin buusa jechumaan deemnee bara hogga deemnu. Waan buusan bar. Guyyaan deebi'anii fuudhanillee ni jabaataa beeku. Niyyaa jabduun garaa keessa nu jirtu hogga salaata Allahu Akbar jennu bakki jabduun qalbii tee jirtu bakka tami? Mee dhugaa ati uf keessa kan laali. Bakki jabduun bakka irraa dhufne sani waan fedhe haa ta'u bakka irraa dhufne sani nu jira isa kana dafnee bakka lama goonee bakka sani deemuu feena ture. Ganda wadaaja qabuu Harawaanyi dhufe, harawaaca namaa deemee fida, harawaanyi gale, harawaanyi hogga gale jechuun dubbii jabaadha tun. Harawaacuma seene kana maghriibni azaaname tun. Isaa harawaaci seene. Maal jee raabsaan? Yaa obboleesso harawaanyi seene maghriiba kana bakka lama laan narraa dhawi imaama jee duuba. Egaa raabsaan beeki ka wanni kun bira galuu beeki. Harawaanyi dhufe ka jimaa kun raabsaa kana bira gala. Isa abbaan duuba. Isaa hirasi isa abbaan duuba. Yaa imaama harawaanyi dhufe maghriiba kana bakka lama narraa dhawii jee jechuudha. Ee miskiina wallah. Namticha san irra laalin raabsaa san nuti hundi akkanumaa beek. Kanaaf hin tuffadhe duuba. Dhiiroo wanni tun yoo rahmatuma rabbii taate malee hangam takka abdii irraa qabna tuffadhe qalbii tiyya keessatti tiyyuman laalee tuffadhe an duuba. Izan maal nuun ja'a duuba? Bakka kana ree golom'anni kun sit dhufee ilmi namaa kun oduma salaatuu yakki tokko tokko irraa argamuutu mala duuba. Qabamuu mala namtichi kun duuba. Guyyaan laafaadhaami guyyaan nu dura jiru. Guyyaan keellaan isaa jabduun inna rabbaka labil mirsaad. Guyyaan nu dura jiru guyyaa waan guyyaa laafaadhaami duuba. Qabamuutu mala namtichi kun duuba. Yoggaa namtichi soomanu kun qabame quraanni lafaa ka'e ture. Rabbi nama kana hirriiban dhoorke. Na qara'aa ture namni kun yaa Rabbi nama kanaa dhiisi yaa Rabbi jedhe. Soomanni lafaa ka'e ture. Yaa Rabbi mana'tuhu xa'aama washaraaba washahwaati binnahaar fashaffi'nii fi yaa Rabbii kiyya nama kana Guyyaan nyaata dhoorke, dhugaatii dhoorke, waan lubbuun isaa feeturraa dhoorke, bar soomana hogga soomannu halaalirraa soomannee beek. Soomana bara amma hogga soomannu waanuma yeroo biroo Rabbi halaal nuu godherraahi Rabbiif jecha soomannee beek. Nyaata, dhugaatii, warra kee wajjiin haajaa walitti dhufuu guyyaa Ramadaanaa keessa irraa nu dhoorke Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbi kanan dhoorke. Waan ruuhiin feetu hundaa irraa hin dhoorke, nama kana naa dhiisi jee soomanni ol ka'ee duuba. Manguddoon tun manguddoo laaftuu miti duuba. Manguddoon lamaan tun manguddoo laaftuu hin sehin duuba. Warra manguddoon tun Rabbi dura dhaabbatteef Rabbi nu haa godhu duuba. Manguddoon lamaan tun jabduudha. Hoggaa ol ka'anii Rabbi dura dhaabbatan. Maal jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayushaffacaani jarri lamaan kun magantaa ofii argateetuma gala jee duuba. Jara magantaa dhabuu miti duuba. Rabbi dura dhaabbatan argatanii galanii jee duuba. Idan soomana kanarraa wanni nuti eeggannu dirqama arkaana islaamaa ta'uu qofallee osoo hin ta'in surree waajiba guddaadha. Roga tokko ka islaamaa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala arkaanni islaamummaa irra dhaabbaturraa soomana tokko godhe duuba. Hoggaa kaanee isa kana geggeessinu, hoggaa kaanee soomana kana soomannu, yoo akka adabaa fi naamusa jennu kanaan waan soomana mataan balleessu, waan soomana sawaaba irrisu, lamaan kana wanni jiru soomana keessa. Takka ta mataan balleessitu, nyaata, dhugaatii, warra fiitiin wajji walitti dhufuu guyyaa Ramadaanaa. Kuni waan soomana matumaanuu balleessee kaffaaran sitti fidee takka qadaa kafaluu si mudee kaffaaraa ta qabdus uf keessa jirti yoo warra faan ka walitti dhufan taate Rabbi nama haa lagu nu haa lagu Ramadaana keessa suni kaffaaraa biroo qabdi duuba. Wanni kun amma maal jedhaniini waan soomana matumaanuu balleessee akka kafaltu si godhu jechuudha. Ta biroo jira ta soomana mataan hin balleessine. Soomante numa jedhamte. Fardiin Rabbii sirratti hin banne fardii soomante. Ammoo sawaaba soomana kanaa nama duraa balleessiti duuba. Tuni maali amma waan akka amma haasofnu. Namni soomana keessa waan hin fakkaanne maalayaanii haasa'u, afaan isaa eeguu dhabu, gurra isaa eeguu dhabu, ija isaa eeguu dhabu. Haalli kuni maal nama muda? Arraba isaa eeguu dhabuun soomana kana sawaaba silaa Rabbi biraa itti arkannu kana zeeroo godhee ammoo Rabbiin ati hin soomanne je'ee waa sin qabu hin soomanneef soomante. Soomante akka hin jenne akka goote inni garta laalte kanoo kanaa miti. Hin soomanne jechuuf ammoo soomantee jirti. Izaan namtichi kun Rabbi biratti hin soomanne jedhamee waan gaafatamu ammoo waan bu'aa namni soomanarraa arkatu san hin arkanne jedhu. Idan kanaatu irraa dhuma duuba. Maal jedhe nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi, man lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaabahu. Kan jedhe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni jecha dharaan dhiisin, waan faayidaa hin qabne haasawuun dhiisin, dhara keessaa guddachuu qaba namni kun. Yeroo hunda haasawni kee haasawa faayidaa qabu ta'uu qaba. Haasawa faayidaa qabu, haasawa teessoo namaa oowwisu, kan namni hogganii dhufe gammadee jala siqu dubbadhu boo jedhanii tuttuqanii haasofsiisan. Hin ta'in nama akkasii. Hin ta'in hadaraa akkasan. Booda oofee oofee haalli kun bakka malee si dhaabatu. Hin ta'in akkasan. Man lam yadaa qawla zuuri, kana jechi dharaa jechuun waan faayidaa hin qabne. Haasawni lamaa beeki babaa keenya. Na duraan dogoggorii jiru. Haasawni lamuma jedhu. Takka duniyaa si fayyada, takka akhiraa si fayyada. Lamaan kanarraa waan ala bahe ittiin seenin. Axaa ibnu Abi Rabaahi akkana jee rahimahullah, taabiciyyiin kun duuba. Warri amma dura dabre haasawa ilma namaa hunda zeerootti beekan jee. Illaa kalaam Allah, Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa Nabi Muhammad malee sallallahu alaihi wasallam, waan gama Rabbii nama dhiheessu. Yoo namtichi waan leeccalloosaa, waan jiruusaa, waan maatiisaa haasawe malee. Haajaa hawaasa haasawa bu'aa qabu. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum illaa man amara bisadaqatin ow ma'ruufin ow islaahin bayna annaas. Waan namni achi bahee wajji haasawu, nama lamaan achi bahu, sadiin achi bahu, mataa bahee, maqoo bahee, waan namni wajji haasawu keessa khayriin hin jirtu jedhe bar Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Nama sadaqaatti wal ajaje malee, wanni inni haasaye waan hawaasaati jechuudha amma. Sadaqaa hoggaa jiru kana bar hawaasummaadha beek. Rakkataa akkamii gargaarama, akkam godhamuu qabamaa ta'e warra akkanaa malee. Warra toltutti wal ajajee hamturraa dhoorke jechuudha. Hamtuu takkarraa, waan faayidaa hin qabnerraa wal dhoorku irratti haasoyne. Haasawni namaa jarana haasawni ajandaa qabu. Amma akka namni itti haasawutti haasawni ajandaa qaba moo hin qabu hin jiru? Haasawni namaa ajandaa qaba barbaabaa kiyya. Haasawni bar ajandaa guyyaa dhabe badee beeke haasawni. Waan irratti haasawan yoo hin jiraanne, wanni irratti haasawan yoo hin jiraanne, akkanuma gad lakkifamaa yoo ta'e, bara kasaaraan akkasii duniyaa gubbaa hin jirtu beeka. Akkana Rabbi kanuma nurraa fedha. Haasawa ajandaa qabu fedhe. Ow islaahin bayna naas. Jidduu namaa tolchuu. Kana wanni waan bu'aa qabu jechuu gabaabatti. Waan duniyaa si fayyadu ta'uu qaba haasawni. Leeccalloo ta'e jiruu maatii, maatummaa, hawaasummaa, maashaa Allah. Waan aakhiraa si fayyadu ta'uu qaba. Lamaan kanarraa yoo bahe haasawni kuni yoo haasawa mubaahillee ta'e, waan maal isa haasawuudhaan sawaaballee irraan arkattu ammoo ittilleen gaafatamtu yoo tahe, dalaga bilaash dalayde, maalaa yaa'ni jedhanii, sawaaballee dhabdu, adabbiin qabdu, yakkan qabdu, ni baata. Yoo haasawni haasawa yakkaa ka nama tuquu, ka nama hamatuu, ka nama arrabsuu, ka waa ashoofuu, ka waa cabsuu, tokko kuffisuu, tokko kaasuu yoo ta'e, kuni musiibaadha duuba. Namni waan akkanaa hin dhiisin wal jahla, dubbii wallaalaadha. Waan namni wallaalan dalagurraa namni hin guddatin, Rabbiin nyaataa dhugii inni dhiisan haajaatti hin qabu jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Haajaatti hin qabu jedha Rabbiin. Bilaash agabuu ufu. Rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu'u wal atash. Hedduu namni sooman ka soomana sanirraa dheebuu fi beela malee humaan arkanneya. Haalaa amala isaatu sawaaba zeeroo irraa godhe waan sanirraa duuba. Idan niyyaa bareedduudhaan hoggaa Ramadaatti fuula deebinu kana akkamittiin soomanaan bareedaa beeku. Eenyu wajjin soomanallee bareedaa beeku. Eenyu wajjin soomanaa bareeda? Eessattiin soomana? Bakka Rabbi si jiraachise. Humaatii eenyu namni an soomana kana keessa qunnamuu qabu? Karoora haa ta'u kunis duuba. Soomana kana keessa nama isaan walin dhufuudhaan bu'aa argattu Rabbi biraa. Yoo irraanfatte si yaadachiisu. Yoo ati yaadatte si wajji haasawu. Yoo ati wallaalte si barsiisu. Namni saahibaan hanganuma jee beeka. Yoo ati wallaalaa taate ka si barsiisu. Yoo dogoggoraa taate ka si sirreessu. Yoo ati waa beeyte immoo kennee ka fudhatu jechuudha. Atis ni kennita, inni ni kennitanii ka walirraa fudhattan jechuudha. Kanuma kanaame. Haasawni namaa namni ati saahibdu jara kanarraa baanaan hin saahibin nama akkasii jiru. Li'anni wanni irraa harkattu jiru, namtichi sii gadi, atilleen isa ol fuudhuu hin dandeessu, akkanuma kanaame atiin isa ol fiddulleen hin jirtu, ol fiduun nama dhibaa immoo gad deebisuun laafaa beeka. Namtichi laafaan amma taa'u kan laamshoo si fakkaatu kun gad deebisutti jabaadha beek. Wannummaan nuti dadhabneehu ol fuudhuu dadhabne malee gad deebisuu takkuma dhoynaa beek. Ati wadaaja takkaa jarrabte Rabbi wal nu haa qixxeessu jecha taa'ee bar. Ka magaalaa taa'u kunoo dibarsaan abaaraa bar. Rabbi wal nu haa qixxeessuu tan ati maanaan beeyta qajeellotti. Silaa Rabbi nuu kufe kana ol nu fuudhee nama keenya ka guddatee wajji wal nu haa qixxeessu jee du'aayi jabaa beek. Akkanaa miti akka inni du'aayii godhu. Gaaraa gad dachaasee wajji zeeroo nu haa godhu jechuudha. Tun egaa takkuma dhooyinaa beekitan. Annin jarrabee bara. Mee jarrabi ati ilaali tana takkuma dhooyina beeku. Akka qooqemii aboluun kunis Rabbi wal nu haa qixxeessu. Ee miskiina wallah. Aboo wal qixxeessu sana maaliif atiin kufte kun ol na fuudhii nama sana na qixxeessi maaliif hin jedhe. Xabi'aa keenya waa gad deebisutti dandeettii qabna beeku. Anaas si hima. Luka jalaa dhawuu, gommaa hafuura irraa baasuu, yaa subhaanallah. Eessa qaraanee ani hin beeku. Ani kaa hawaasan si hima beeka, ana warra keessanii mi kayni miti, warra Oslootii mi. Ana hawaasan si hima. Hawaasni kun yoo luka jalaa dhawu jette akkuma dhawa. Gommaa kana hafuura irraa baasi daqiiquma takka godhan. Itti guuti yoo jette immoo yaa hafii yaa salaa. Ol kaasi yoo jedhan waan akkasii ulfaatu dhagar. Irraa haa qulqullooynu hawaas dhukkuba hawaasaa jedhanii. Yaanni bareedaan akka itti du'u jedhan. Yaanni bareedaan tokko hogga uumame waan isa ajjeesu qaba, faallaa qaba, dhukkuba hamaa jira duuba. Silaa akkana goone, akkana goone, akkana goone nam tokko jedha. Yaa abaluu amata meeqa dura akkas godhee waa takka faayidaa dhabee dhiise jee tokko asii. Laal amma eegale du'a eegale eege wanni sun du'u eegale amma du'e. Kuni duruu takka dire du'u. Ka bakka san taa'us yaa maal kana waan aboo waan kanaan irraa dhiisa waan qomna gariin nuun deebi'a jee duuba kuni. Akkana du'a jan yaanni bareedan akki itti du'u akka qalama jan guyyuu hin guddatuu bar. Sabiyyuma shafaati takkaa shafaa nama tokko tokkootu shafaa bira dabraaf duuba. Jecha bareedaa akkanaatiin bifa kanaan soomanatti haala gartee luka dhawuu kanaa fi waan hin agarre bakka hin agarre taa'uun baatii Ramadaana haa nuu gahu duuba. Wanni hin taane mana keenya keessa deddeemuun gizee birollee dhoorkaa Ramadaana keessa haa dhaabbatu duuba. Waa hunda marree meeshaa hundarraa yaafnee namni hujiin isa heewaste dalagaa oolee Ramadaana kanarraa hanga humna isatti silaa soomana soomanaa oola namni akkamittiin bu'aa buufadhaa qofa sagantaa namni immoo Rabbi isa dandeessisee baatii takka boqonnaa fudhachuu danda'e yaa maashaa Allah silaa boqonnaa isaa wal qixxeeffatee boqonnaa isaa soomanumarra godhe waatti hin hafne ture. Soomanni Bu'aa gurguddaa akkanaa irraa oomishna waan kana. Fardii qofaa fi waan ajaa'ibaa sawaaba akka itti lakkaawan hin qabnee fi waan babbareedaa bakka tana oomishna. Soomanni maghfiratun lidhunuub wa kaffaaratun lissayyi'aat jedhanii. Dilii katti namarraa harcaatu. Baatii soomanaa kana keessa. Dilii ilma namaarraa harcaatu. Diliin ilma namaa yaachifte tun ka ilma namarraa harcaatu. Soomanni baatii akkasiiti jedhaniin. Waljum'atu nabiin keenya kan jedhu wassalawaatul khamsu waljum'atu ilaa jum'a wa ramadaanu ilaa ramadaana mukaffiraatun limaa beynahunna idha ijtunibatil kabaa'ir. Salaanni shanan jum'aan hamma jum'atti ramadaanni hamma ramadaanatti dilii jidduu tanatti argamteef kaffaaraa namaa taha. Waan namni dilii gurguddo irraa fagaateen jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ati duraan nama yakka gurguddaa dalagaa deemu hin tahin. Kasaaraa beeki kun. Yakka gurguddaa yoo sirra galmeeffamaa jiraate wanni kun homaa siin godhu. Li'annahu sirraphu kun waan siraphaatiimi jechuudha. Waan sanirra guddaa uffattee jirta jechuudha. Yoo yakka gurguddaa irraa namtichi kun eegamaa ta'e yakka xixiqqaa ilma namarra dhufu karaa gurraatiin, karaa ijaatiin, karaa arraataatiin, karaa miilaa, karaa harkaatiin jechi tokko tokko ka wanni takka takka hujiin takka takka ta darajaa yakka gurguddaan ga'e yakki shari'aa islaamaa keessatti sadarkaa qaba. Yakka gurguddaa jira ka Rabbi dura harka qabdee waan san daaran tuyxee yaa Rabbi waan kana naa dhiisi yoo jette malee kan araaramne jechuudha. Akkanatti araaramuun ta'u kun daaraan tuyxee irraa tawbatuu qabda. Milikkata itti gootee karraa tawbate milikkata godhaadha. Ammoo diliilee hedduu jira ta Rabbiin salaatumaan, soomanaan, zakaan, hajjiin, waan sadaqaan, waan namni dalagu tanaan masgida deemuudhaan Rabbiin namarraa harcaasu. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Yoo dilii gurguddoo, yakka gurguddaa nuti irraa isin dhoorkerraa dhoorkamtan xixiqqoo isinirraa harcaafna jedhe. Baatiin tun amma baatii akkasitti diliin harcaatu, dilii xixiqqoon sun keessa namarraa harcaatu. Akka mukni alaa kun amma baala mukni keessan kun itti buute kana garteemi. Guyyaa akkanatti diliin namarraa harcaatu baatii Ramadaanaa tana keeysaa ja'a Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Baatiin soomanaa baatii isii keeysa sooman du'aa'iin akka gaarii qeebalamtu jedhan. Rabbiin aayaata soomanaa dubbatee, aayaata soomana dubbatu, Aayata waa'ee soomanaa dubbatu Qur'aana keessa dubbatee, gama boodaa aayata du'aa'iitiin wajji wali hidhe duuba. Wa idhaa sa'alaka ibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan. Maali je'an munaasabaan maalin wal fakkaata aayaanni soomanaatii fi ka du'aa'ii kun maali wal fakkiin isaa maali jennaan, Baatii Ramadaanaa keessa baatii du'aa'iin qaceeloo qeebalamtu jedhan duuba. Hanga dur daran duuba. Waan hunda Rabbi dachaa godhe duuba. Hanga dur daran harka Rabbi jala qabdee abadan Rabbii keetirraa hin dhabdu. Hedduu haajaa qabna, hedduu rakkoo qabna. Rakkoo mataa keenyaa ta diin qabna, rakkoo maatii qabna, rakkoo hawaasummaa qabna, rakkoo adda addaa qabna. Rakkoo tana hunda walitti deebifnee yaa Rabbi furmaata nuu godhi jennee yeroo qalbii qulqulliidhaan waliin hogga jirrus, kophaa hogga jirrus, Hogga bakka takka salaannus, imaama duuban jirrus, hogguma teenyee iyyannaa galmeeysinu gama Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa haajaa teenya himannu hundaawuu yeroon yeroo jabdu jan. Abii Hureeyraan Nabi Muhammad irraa odeeysee Nabiin akkana jee jan alayhi salaatu wassalaam, Thalaatatun laa turaddu da'watuhum. Nam 3 du'aa'iin isaanii numa hin deebifamtu je. Harkuma irratti arkata namni 3 je. Du'aa'ii birollee Rabbiin hin deebisu beek. Ammoo gariin ta yeroon itti kennamtu jiraachuun malatu. Namni 3 immoo harkumarra fudhatee galaa jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Nama soomana qabu hanga soomana isaa furutti. Namni soomana qabu du'aa'iin isaa soomana qabu kana qeebalamtu. Riwaaya gariitti hiina yafxuru jedhe, yeroo furu san. Nama soomana qabu hamma furutti du'aa'iin isaa harkumarratti. Yaa Rabbi jedhee qalbuma qulqulliin harkarra Rabbi kennaaf subhaanahu wa ta'ala. Mootii haqaan ummata isaa bulchu. Abadan Rabbiin du'aa'ii isaa lafa hin buusu jedhe. Mootii haqaan hawaasa isaa bulchu. Ammas du'aa'ii nama miidhamee jedhan. Nama zallamame tokko, nama roorrifame. Abadan du'aa'ii isaa Rabbiin lafa hin buusu jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Da'watul mazluumi laysa baynahaa wa bayna Allaahi hijaabun. Dahoon takka jidduu siitii fi jidduu Rabbii dahoon hin jirtu jedhan. Namni miidhame yoo Rabbi dura harka qabaate, qabe, abadan du'aa'iin isaa sun nama qeebalamtii jedhan duuba. Wa izzatii wa jalaalii la ansurannaki walaw ba'da hiin. Idan soomanni waan akkanaa kana keessatti arganna. Kuni darajaa baatiin amma fuula itti deebine qabu, gatii isiin qabdu jechuudha duuba. Maal jedhaniini? Magaalaa Ramadaanaa jedhaniin. Magaalaa baatii takka guutuu dhaabbattu jechuudha. Magaalaa baatii takkaati. Baatiin takka dheeraadha beeki baabaa kee. Nama Rabbi isa hoongesse malee waan guyyaa tokkootii miti. Meeshaa takka magaalaa kanatti gatiin isii gad buute hogga jedhan horiilee bitannaa mee nuti. Faayidaa buufachuudhaaf. Torbaan tokko booda ol deebiti yoo siin jedhan, torbaan tokko jee duraa kana salfii dhaabbannee fuuna duuba. Yeroo kanaa miti. Waan hunda akkasii waan maslahaa qabu akkasi. Amma tun magaalaa Ramadaanaa ta dhaabbatte. Namni magaalaa takka irraa milkaa'uuf, baabaa kiyya, magaalaa irraa milkaa'uuf yoo waan magaalaan sun feetu dhiheessite qofa duuba. Akkana kanaa miti. Magaalaa takka keessa nama bu'aa qabu ta'uudhaaf ati waan magaalaan sun feetu yoo qopheessite qofa duuba. Waan magaalaan hin feene yoo qopheessite, waan yeroo san hin deemne yoo qopheessite, magaalaa komatuun hin ta'u duuba. Magaalaa komatuun hin ta'u, siitu waan barbaachisun dhiheessini jechuun magaalaa saniif. Isan magaalaa itti amma fuula deemne gaaddisa dhaabbatuu deemu kana. Gaaddisa bareedaa Ramadaanaa ka dhaabbachuu deemu kana namu akka humna isatti waan as jalatti oomishachuu danda'u, waan as jalatti godhachuu danda'u itti qophaawee yeroon karaa seenuu qaba duuba. Kuni sadarkaa guddaa Rabbiin Ramadaanaaf kenne jechuudha. Baatiin baatii ulfaattuu ture duuba. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi al-Qur'aanu hudan linnaasi wa bayyinaatin min al-hudaa wal furqaan. Baatii Rabbiin Qur'aana isii keessa buuse jedhan. Gaafa Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam gaara Hiraa'aa ture, gaafa fajrii Islaamaa dura baqaqe san, Nabii gaara san keessa jiru, gaara Hiraa'aa keessa jiru, suuratul Iqraa Rabbiin itti buuse duuba. Suuraan Iqraa ta Nabi Muhammad irra buute sun baatii Ramadaanaa tana keessa bu'iinsi Qur'aanaa eegalamee jedhan duuba. Akka kana tokko. Buusinsa yoo Loohal Mahfuuz irraa gama. Samii duniyaa Beytal Izzaa kana gad buufamee achirraa akka haajatiin gama Nabi Muhammad buufame jedhan aleyhi salaatu wassalaam. Ulfina halkan kanaa agarsi. Ulfina baatii tana keessa jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu agarsisee shahru ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan. Baatiin tun ulfina isiin Rabbi biraa qabdu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hulaan jannataa isii keessa banamtee, hulaan ibiddaa cufamtee, sheyxaanni hidhamee, Akkana nu hima Nabi aleyhi salaatu wassalaam, hadas fil kownii kana keessatti, kownii dachii samii kana keessatti waan nuti hin beeynetu argama, waan ajaa'ibaatu. Waan jirjiirama ajaa'ibaa kan nutiin kun beekuu hin dandeenye Nabiin nu himee itti amanne malee, akkuma waan biroo gheybiitti amanne. Waan santu sababaa soomanaa argama. Jahannam hulaan isaa ni cufamti. Laa yuftahu minhaa baabun, hulaan takka maskoonni tokkolleen banaan jiru jedhe Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izan ibiddi jahannam waanuma amma qophaawee lafa jiru jechuudha. Jannanni hulaan isaa ni banamti, maskoonni tokko irraa cufaan jiru duuba. Sheyxaanni jajjabaan sheyxanaa haa nama baatii 11 guutuu jeeqaa ture karaa adda addaatiin ni hidhame baatii tana keessa duuba. Hidhaa baatii takkaa jechuudha. Izan maaltu hafe amma? Sumaa fi ibaadaa, sumaa fi Qur'aana walitti hafe. Ka Qur'aana irraa si dhoorku sun ni hidhame jechuudha. Sheyxaanni dalagaa hin qabu beeka baabaa ilma namaa malee duuba. Ati immoo dalagaa 100 qabda. Inni dalagaa takka hin qabu ilma namaa malee duuba. Akkamittiin nama kana dogoggorsa, akkamittiin jallisa, akkamittiin kararraa qaarsa, akkamittiin waan Rabbiin jibbu dalaysiisa malee dalagaa biroo hin qabu beeka. Falli isaa garuma Rabbii dheeysuudha subhaanahu wa ta'aalaa. Fafirruu ila Allah, gama Allaha dheeysanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa jalaa akka nama baasu duuba. Izan baatiin tuni baatii ulfaattuu akkasii ta hulaaleen tun. Wayunaadii munaadin min qibalillaahi subhaanahu wa ta'aalaa, lallaba tokkoo godhamaa jedhan hoggaa hulaan tun ta sharrii tun cufamtee ta kheyrii banamte lallabaa godhama jedhan Nabiin nu hime sallallahu nuti hin dhageenyu, lallabni numa jedhama. Wayunaadil munaadi yaa baagiyal kheyri aqbil wa yaa baaghiya sharri aqsir, yaa nama kheyrii barbaadu fuula as deebi'i, yeroon amma, yeroon oomisha kheyrii amma, fuula kankee qaamaa qalbii tantee gama ibaadaadhaa gama kheyrii oomishuudhaa deebisi. Wa yaa baaghiya sharri aqsir, yaa nama hamtuu barbaadu, yaa nama badii barbaadu gabaabbadhu, yeroon yeroo badiitiimi, harka kee dachaasi badirraa gabaabbadhu ja'ameeti lallabni godhama. Walillaahi cutaqaa'u minan naari wa dhaalika kulla leyla, halkan kanaa tahuu guyyaa tahuu warreen ibiddarraa walaboomu jira jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaba namni tahu nama yakkamaa tokko kan mana hidhaa jiru ee duniyaa fi akhiraa wal fakkaattii beeki baaba. Nama yakkaan mana hidhaa jiru kun hoggaa sababaa adda addaatiin amata haarawa sababaa godhatuudhaan, maarroo maarroo sababaa godhatuudhaan nama mana walaba godhan hangam takka nama gammachiisa. Yakka san akka hin adabamne ibidda jahannamirraa nama ibiddi isaa raggaate ibiddarraa Rabbiin walaba godha lakkooysa kan qabne baatii tana guutuu kulla leeylaa jechuudha. Idan nama kana keessa yoo taane naaf yaadi yaa obboleessa. Warra hidharraa walaboome, hidhaa ibiddarraa walaboome ta'uudhaaf tattaaffii godhuu hin qabnu. Tattaaffii tattaaffatuu qaba namni jechuudha. Akka man hurima khayrahaa faqad hurima, nama hoongawaa jechuun nama khayrii tana keessaa qooda dhabee jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Idan shahbaatiin itti fuula deebine baatii diliin itti namarraa buutu. Man saama ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni baatii ramadaanaa tana soomane jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iimaana qaba, yaqiina qalbii isarraa, tasdiiqan dirqama Rabbiiti, Rabbiin nurra kaayee wa ibaadaa Rabbiiti jechuu qalbirraa dhama qaba. Rabbii isaatiif qulqulleesse ammas wan lamaan kun soomana kan hoggaa soomanu fakkeessuuf osoo hin ta'in, abaluun soomane naan jedha jechuu osoo hin ta'in, ganda fakkaachuu osoo hin ta'in, bu'aa guddaa amma haasoyne kana haalli naannawaa si qabuu osoo hin ta'in, gaafa naannawaa nuti baadiyyaa jiraannu namoonni nu wajji jiraatu ka muslima hin tahin akka nu wajji soomanu ni beeytaa? Takkaa wayi gartee? Li'annahu namni oollaa san jiru nuti hundi waan muslima taaneef mana lama moo sadiitu nu keessa jira. Ijoolleen sun nu wajji soomate, nu galgala nu wajji nyaattee nu wajji hiraabbate jiru. Sababni kanaa duunan sun sawaabni ka Rabbiitii maa dhoorkitallee hin jiini nirkata ati namticha kun amma niyyaa soomanaa waan kana Rabbiin fardii nutti godhee soomaneetiin Rabbi irraa akkana godha harkadha niyyaa jiru ni qaba? Hin qabu. Maaliif soomane? Gandi soomannaan rakkatee maal irraanis guyyaa kophaa nyaata, halkan wajji nyaatatu, guyyaa wajji dalaga. Jarri kun wajji nyaata, wajji dhuga, wajji hojjeta. Keenya soomanni akkana ta'uu hin qabu. Iimaanan wahtisaaban jechuudha. Dhugoomsuun kun jiraatu qaba. Rabbi laal, ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi, dilii isaa ta dabarte Rabbi isaa araarama jedhan. Idan bifa ruuhii qabtanaa jira keenya kan maqaama ligidaa kana osoo hin taane jirjiirama ruuhitiin Ramadaanatti fuulachi deebi'uu nu barbaachisa duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aala halkan tokko ka ibaadan isaa baatii 1000 irra caaltu halkan kana keessa godhe duuba. Namni dalagaa beeku, namni naggada beeku, namni waa tirfeessuu beeku tirfii Ramadaana keessa jirtu numa beekaa. Naggaadeen colleen tirfii Ramadaana keessa jirtu ni beekti. Li'annahu tirfii duniyaa gubbaa jirtu beeka duuba. Naggaadeen Rabbitti amante tirfii wallaaltu. Zan naggaadee cimtuu aakhiraa fi duniyallee beektu. Baatii keessa du'aayin namaa qeebalamtu. Baatii cimtuu akkanaa ture. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa umraan baatii tana keessa godhan hajjii qixxaatti jedhan. Nabi alayhi salaatu wassalaam intala takka hajji irraa ta hafte argee, "Ati barannu wajjin hajjinee?" je'eeni. "Ee, waa yaabbillee hin qabnu, takkittii jirtu abbaa baluutu yaabbatee hajjii godhe, an akkasittiin dhabee hafee," jette. Akki gootu, izaa jaa'a Ramadaanni hoggaa dhufe umraa godhii, fa inna umratan fi Ramadaana ta'dilu hajjatan macii, umraan Ramadaana keessa hajjii na wajji godhanitti qixxaatti je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umraa godhi yeroo takka takka niyyadhu. Laffaata, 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 ni laffaata wallah. Sanduuqa tokko ka umraadhaa manuma kan kee keessa tolfadhu, takkaa niyyuma teetiin hisaaba kan kee ka keessan irratti xoorataa murin. Ati silaa gandi sumarraa mura, ati murin xoorataa, ati xoorataa umraan godhitu. Ee miskiina, xorata dhaqqabdaaf hin dhaqqabduu Rabbiin si beeka. Rabbiin gaafa ati daa'imummaa si nyaachise si irrii baase si agabsaa? Si agabsaa jettaan. Gaafa ati daa'imaa, gaafa ati dardaraa ka dilooytu, ka guyyaa kanatti hoggu 100 Rabbi dilooytu, si nyaachisee si obaasee nagaan si oofe. Kana wakaraabe. Si arriin dhooytee humna dhabee Rabbi si agabsaa? Xoorataan nama Rabbitti amanee aakhiraadha baabaa keenya. Aakhira xoorataan. Umraan godhi xoorataa kan kee. Ka gandi mursa haa muru, ati kee kophaa muradhu niyyaa tee keessatti. Ka umraadha. Yoo amanni lama si dabre ka sadaffaa ni goota. Akkana wakaraabe. Yoo amanni sadii si dabre illee afraffaa godhuu dandeessa yoo akkana siin kana deemte duuba. Afraffaa si qunnama Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Biyya maallaqa tolchan jirtanii yaa jara keenya. Anaa wajji wal hin qixxaatinaadha. Umraa godhaa duuba. Bismillaahi. Maal faayidaan biyyaa yaataniif yookaan ofirraa anuma wajjiin galtanii maal tetteenye duuba. Egaa maali mee wanni walirraa, wanni horiin kun, wanni carraa'idha kun, mee akka kiyyaa kanaa ol isin godhe, mee maaltu jira horiin mee? Egaa bara ta'uu qabaa, bari waa ta'uu qaba, yookaan maaluma ergaan isaatiin jaabaran. Hiikummaan isaa maali faayidaan? Nama hin qabne irra ati mee maali wayyaa? Wanni ati wayyoytuun mana jirjiiruu, makiinaa jirjiiruu, mana ribaan fuutee umrii kana kafaluu, ilmoo dabarsuu kanaan jirjiiramta. Egaa mee horiin kun karaa Rabbii keeti waan takka ta namni hin qabne, wanni ati carraayte kun, huurkite kun, Rabbi barakaa sii haa godhu. Nama biroo ka waan kana hin qabne irraa ibaadaa keessatti maaliin adda si godhe? Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi bira dhufanii, "Dhahaba ahlu dusuuri bil ujuuri" jedhan, komii dhiyeessan Nabi fuuldura dhaabbatanii. "Yaa ergamaa Rabbi, warri harkaa waa qabu mindaa hedduu, sawaaba hedduu galmeessanii. Salaata wajjuma salaan, soomana wajji sooman, jihaada wajji goona, hajjii wajji goona, ammoo jarri horii ufirraa kennataa, nuti miskiinaa kana dorgomuu dadhabne, isaan nu bira dabranii, malli keenya maal?" jedhan. Naggaadee aakhiraati jarri kun jiru. Jara sana hassaduu osoo hin ta'in akkamitti dhaqqabna nuti hooyii? Hoggaa kana Nabi alayhi salaatu wassalaam mee waan sanirra waan tokko ka yoo waan san gootan nama isin dura dabre dhaqqabdan, ka namni biroo immoo ka isin boodatti hafe isin dhaqqabuu hin dandeenye, nama waan akka keessanii san hojjete malee waan akkasii isinii himuu jeen. "Ee, nu himi yaa ergamaa Rabbi," jedhan. Jarri kana barbaada, meerkuuriidha. "Nu himi yaa ergamaa Rabbi," jedhan. Hoggaa salaatarraa baatan subhaanallah, ati waan biroo guddoo eeydaa beeku, subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar hoggo 33. Kanoo kanaami laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir, tun takka walitti 100. Hoggaa kana gootan warra isin dura dabres ni dhaqqabdan. Ka isin booda jirus isin hin dhaqqabu warra akkana godhe malee jeen nabiin. Fudhatanii itti seenan duuba. Ilmi wayi dhoysuudhaati. Ilmiin daangaa hin qabduu bar biyyaa daangaa godhate malee namni beekumsi daangaa hin qabu duuba. Qilleensarraan furga'ee dachii rabbii wal ga'e duuba. Jarri kun jalaa dhagaye abbootiin qabeenyaa tasbiha itti seenan wajji. Ammas nabi deebi'e jarri sallallahu alaihi wasallam yaa ergamaa rabbii warri abbootii qabeenyaa sun ammas waan kan nu jalaa dhagayani godhanii ammas falli keenya maali aboo dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u aboo tun gaa kennaa rabbiiti abbaa fedheef rabbi kennaa firraa jalaa hafaa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Irra hedduun namni waa harkaa qabu bakka ibadatti laafa tayaa beeka. Kun jarri amma laafaan ta'an lachuu wajji qabe. Akkana ta'uun beeku dubbii jabaa beeka. Akka kan argatuun umrii keessatti waan jabaadha. Nuti amma fashaalaa nuti qabnu. Namni gama ibaadaa achi gore umaa harka isaan jiran harki isaa zeeroodha. Nama gama rabbii gore harka qalleeyyii ta'e. Namni gama naggadaa gore gama rabbiitiin zeeroo ta'e. Jidduu lafatti hadiyyoo taane. Akkanaa fi bara akka rabbi nuraaf atummaan naggaadee dhiiraa kun salaatatti dhiira ta'uu qabda. Atummaan hogga naggadaa saffii awwalaa dhaabbattee maal business classiin deemtu sun saffal awwal dhaabbachuu qabda duuba. Akkanuma akkanaami. Hoggaa naggadaa deemtu sun jabaa sun saffii isaatis awwala dhaabbatuu qabda duuba. Atiin akkana magaazinaa fi waan qabduun shir jette kun kaabaan shir jechuutti saffii duraa ta'uu qabda duuba. Akka kana arkatuun qaalii beeka. Akka kana Rabbi namni kenneef dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u tanaaf jeeban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa lama wal bira arkachuun tun aboo kennaa Rabbiitii jara jalaa hafaa Rabbumaa kenneefi jee Nabi alaihi salaatu wassalaam. Idan horii akkana nama godhuu qaba duuba. Umraa tanaa xiqqishoo na tuqe dhiifamaa wajjin insha Allah Rabbi warra umraa yoo tabaranillee isin kutte amata dhufu I'tikaafa masjidul haraamii taa'u rabbi isin haa godhu. Mee isin numa niyyadhaa mee. Ee bismillaahi wallaahi bismillah kolkolow. Bakhiilummaa sanarraa ol ka'a duuba bismillaahi. Hajjii fi umraan miskiinummaa namarraa dhiiqi jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam akka sibiilli hogga ibidda kaayan wasakni isaarraa dhiqamu nama ani waan jarrabee ati umraa dhayxee gallaan osoo amanni sun hin dhufne rabbiin waan umraan isan sii kafalee mallaqa biroo sii kenna duuba. Dalaguma tee tana barakaa ajaa'ibaa jiraa bar. Waan ati wacii umra baafsan wallaahi osoo ati afatan keenya rabbi sii deebisa. Ani hin jarrabe naggaa na wayin qaraasisaa wayin dubbadhaa wayin haasawaa namaa wajjin jira duuba. Sheekha nuti umraa bara godha jedhu waa baatii 2 osoo hin geenye waan nuti hajji baafne rabbi nuu deebisa jedhan. Tirfii biroo sii kenna. Akkasii bar waan jarrabamee jira bar. Hin sodaatini mee jarrabii ilaali. Nin jarraba jettee hin godhin ammoo. Proogiraami akkas jedhanii ni laalla yoo jette badee beeka. Hin ta'u hin godhamu. Ati umruma tee fardeessii godhi taan rabbi ufii ta ufii ufiif godha rabbiin duuba. Umratun fi ramadaana ta'dilu hajjatan macii. Ee guyyaa tokko osoo ka'abaan xawaafne rabbi sin ajjeesin duuba. Mee aamin jedhaa sin duuba. Eega hayaatumarraa hanganumaa jira. Jiruunuu hin jirtu bar kanaa ol bar jiruu biroo baabaa wanni carraaqaniif hin jirtu bar. Jiruunuu hin jirtu. Guyyaa tokko odoo ati Ka'abaan xawaafne Rabbiin akkanumatti fuula isaa sin geeysin duuba. Ee niyyaa bareedduu Rabbi sii haa kennu. Ka'abaa kophaa jaarsi qofti fiiguumi. Inshaa Allah ta jaarsa fi jaartiin wal qabatanii hajjan. Tana hajjiin barbaanne. Akkana wa kanaami. Amata kaanis joollee guurtee badala boqannaa jettee biyya Awurooppaa tanaa fi Ameerikaa keessan deddeemtu. Umraan dhayxaa bara boqannaa. Waa lama harkatti ijoolleen ta'e hoggatan duuba. Tokko boqannaadha, tokko immoo ibaadaadha. Tokko Ka'abaa agarsiifte ibaadaadha. Bashannana ibaadaa makate jechuudha. Bas silaa qiimaa gatii beeyne dubbii laafaan seenan. Waa lama dalayde dhagaa tokkoon kuruphoo lama akka jedhan san. Kanoo kanaami yoo shimbirroo lama akka jedhan san. Bashannana arkatteet ka ruuhiitii fi ka qaamatis arkattee galta. Ijoolleenis waa hunda arkatte duuba. Izan maal taya boqannaan teenya umra taati duuba hoggaa cimnee akkasii bar dhiirti amma boqannaan isaa umraadha duuba. Boqonnaa amatatti namni fudhatu san umra godha ilmaan isaa maatii isaa umralleen hajjilleen tanin an sii kadhadhu ta kophaa akka hattutti warra tokko keessaa fiigan osoo hin taane ta maatii fi warra wajji dhaqan rabbi si haa godhu duuba. Santu irra barakaa qaba wayin argeen siin ja'a. Warra keessaa warra tokko keessaa tokkichum tokko wajjin laa akkasii. Insha Allah wal qabatee maatii fi jaarsaa jaartiin walumaanuu ilmaan wajjin insha Allah ta dhaabbatan rabbi nu haa godhu. Soomanni waan gurguddaa akkanaa of keessaa qaba. Hayaa gaa mee waan akkana jiru kana bifa kamiin qeeballaa waan akkana guddaadhaa kana jiru. Amma kanan gabaabsee irra bahee isin kan lakkisaan deema. Sooman dubbiin isaa dheeraadha. Waan baatii guutuu kana haasa'uu teenyu tun insha Allah. Akkanumatti jalbultii mata duree waan namaa ta'u jechuudha. Waan akkam bareedu kana mee qeebaltiin isaa akkami? Eega namni akkuma humnatti waa qeebala, qeebaltiin Rabbiin fedhuu fi qeebaltiin hawaasa keessa jirtuu fi qeebaltiin nuti simannaan nuti simachaa jirruu fi simannaan Rabbiin nurraa fedhe hoo maal fakkaatti yoo jedhan, simannaan biyyuma Islaamaa tana yoo laalte, biyyoota biroollee ree biyya baay'inaan namni soomanu illee yoo laalte, wallee teessa tanallee dubbiin gaa waa dhaqqabuun ooltu tanallee yoo laalte, qophiin amma naannawa yeroo soomanaa kana naannawa mana keenyaa qophiin jirtu. Naannawa manni kun haa xiqqaatu haa guddu akkuma humna isaatti yeroo kana akkuma humna isaatti warri mana kana keessaa darsa bara dheengaddaa hunda ala baasee haarawa mana naquu jira bee akka humnaati qophiin yeroo kana waan manni kun itti haajamu, waan itti dhuganii bitatti nyaatan irraa kaasee guutuu ala gabbaasee haarawa mana galche. Maaliidhaan nama soomanaa dhufe jechuudha. Kanoo kanaaf qeebaltii simannaa beeka. Simannaa Ramadaanaatii beeka. Mana gidaara kaan haaromsee, kaanis qalama dibee, kaan shurbaa, yaa subhaanallah, maqaanuu kophaadha soomanaa ture wanni nyaatanis. Qophiin amma ganda keenya jirtus annin beekaa qalalawiin amma magaalaan kanaa kun tokko dhaabba. Wanni kun waanuma namtichi uf fayyaduu deemu. Kanuma kanaafi. Mana amma mana yoo haxaawan eenyu fayyadde? Meeshaa manaa haaromsuun eenyu fayyadde? Nama kitaaba laaluutu baabaa mee wayi sii hima. Nama kitaaba laaluu ganda dhufetu. Korbeessa akkanaa qalaa jeetu. Nuti darasa turre, gurbaan nutti hime, dhoysanii ganda keessa fidanii achuma bulee eega qaceelchanii nuu himan, darasaan tun wayi girgireessiti jedhanii dhoysumatti kabiira gandaan xarafaan dhufee bulee ganama kutetu. Sheekha jee kanatti himu kun akkuma keessan kanatti afaan Arabaatiin loqodee afaan Oromootti hiikee gama booda Allahu aalam jee jeeba. Toole bo re'ee qalaa qalaan korbee. Dafaa bakka diimaa irraa muraa akaawaa fidaa jee. Amma namaa dhukkubee beeki gaa namaaf qalame korbeessi ati anuma jala deemee jiru. Korbeessi kun garam deemaa jiraan achiraa sii galatu. Dafaa bakka diimtuu irraa muraa foon diimaa irraa muraa akaawaa tolchaa dafaa fidaa jee. Marhabaa, ni fidan. Karraa hafee dafaa ciraa okkotee guuraa ganamaaf qacellotti haa bilchaatuu jee. Akkanuma kanaame. Amma wanni nama dhibamee dubbatamee masitti. Namtichi kun nama wallaalu jira moo uf wallaalu jira? Namtichi uf wallaalu jira duuba. Kanuma kanaame. Miskiina wallaahi. Hoggaa mana haxooydu, yoggaa gidaara dhiinu gaarii, inna Allaha jamiilun yuhibbul jamaala, Rabbiin waan bareedduu fedha, bareeffatuu ni fedha beek. Antu namtu jechuu kiyyaami. Simannaan soomanaa tan akkan seene duuba. Makaddaa faatu man teenya tan cicciqilfatan. Barraadaa faa fi birciqqoo bishaan dhugan tan ta dur haara yoomsan. Lulluuqumaa fi balulluuqa. Miskiina wallaahi. Nyaata guyyaadhaa halkanii jirjiiruu. Waan dur guyyaa nyaannu halkanii jijjiirrachuu. Waan dur guyyaa halkan rafnu guyya jirjiirrachuu laachuu of laaffaallala. Hirriibaa fi waan kana qabu guyya deebifnee, waan nyaataa dhugaatii jedhan halkanii deebifnee yeruma wal jirjiirre. Kana ka soomanaa je'ee simannaa soomanaa je'ee lakkaa'ullee tuula. Naggaadeen meeshaa waan akka timiraa, waan akka huccuu iidaa, magaalaan soomana ni oowwiti bar, ni beektaati. Soomana bara hanga fedhe biyyi humna dhabduus akkuma biyya humna biyyaatiin yeroo naggaadeen itti sossootu irraa bar soomanni. Akkasin ni beektanii biyya gaafa turtan wayi irraa maddaniif. Gaayoo bakka naggadaa turuu baattan san isin dhibdi, yeroon tun yeroo magaalaan itti sossootu Ramadaanni. Yeroo meeshaan jirtu hundi itti gurguramtu. Afata ka bituu fi sitaaraa ka bituu fi makaddaa ka bituu fi waan bishaanii dhugan ka bituu, wanni magaalaan akkana sossootitu. Kun waan akka timiraatii fi waan magaalaan itti hajamu naggaadeen soomana wanni feetuuf magaalaa sossoosuuf. Yeroo kanaa miti. Dura bu'ee mee baatii 3 meeshaan wanni Ramadaanaa barbaachisu seena seenuu eegala duuba. Ani naggaadee fi naggaadee wajjin jiraanii beeka, dubbiin dalaga dubbiin dalagaa. Baatii 3 dura, Ramadaana dura meeshaan yoo siin seeniin ati Ramadaana naggada irraa milkooyne bee. Dura bu'amee timira irraa kaasii waan namni soomanaatti hajamu seen. Naggaadeen kanaaf feeti. Yoo kana simannaa soomanaa jedhan kuni naggada duuba. Yeroo kanaaf idan soomanni maaliin qeebalama, bifa kamiin qeebalama yoo jedhan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa hoggaa soomanni as deebi'e gammachiisaa ture. Jaa'akum shahru Ramadaan. Kana jedhan, aboo Ramadaan isinii dhufe, baatiin kheyriidha, baatiin hulaan jannataa keessa banamtu. Baatiin hulaa ibiddaa cufame, baatiin akkanaa ni dhaadheessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isinii dhufe gammadaa jechuudha. Waa waliin gammachiisan irraa beeka. Rabbiin nuun haa ga'u. Shuf, hawaasa keenya keessa akkasuma dhamti sun itti haftee ilaa amma haasawni yoo dawwaltees, yoo nama wajji haasawtees, "Awwa, Ramadaanni nuu dhufe gaa, awwa, Rabbi nuun haa ga'u," akkanuma dhageessa duuba. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sani waan achirraa dhamasan ta achirraa dhim'ifteetu hanga fedhellee taatu hin ukkaamamne, akkanan nama keessaa deemutti jira duuba. Idan gariin namaa qeebaltii akkasi godha duuba. Waanuma halkan kana keessa, subhaanallah, biyya nuti Rabbi irraa nu haa lagu, biyya Arabaa tanatti yoo itti deebi'an, musalsalli adda addaatii fi filimni musalsala Ramadaanaa jedhaniituma waan salaata irraa namaan heewasan, waan Quraana irraa namaan heewasan musalsalaa qophaawa beeki. Diraamaa amantii wajji jedhaniituma wal fakkeessanii bizinasa wanni. Namni masgiidaa saboo eessa dhaqe taraawee mucaa tokko jennaan, gaaf tokko, "Sheekha, bar Nabi Yuusuf laalanii," naan jee. Nabi Yuusuf maal baaba? Nabi Yuusuf eessa jira? Eessa laala Nabi Yuusuf? Barka maqaa musalsalaa duuba irraa haqamee bar Nabi Yuusuf laalan jee bar. Eessa jira baaba Nabi Yuusuf? Maal akkamiin laalan? Laa, filimaa bar, filima Nabi Yuusuftu sa'a taraawiyaa san deema duuba. Mee laa, sharrii isaati. Mee yeroo biroo inuma jirtu, yeroo ishaa'ii fi taraawiyaa kana musalsalli sun yeroo san deematu. San eeguu nama sa'a taraawii irraa hafee jira kam? Ee soomana wallaa, ee soomana waa sareen nyaatte. Amma biyyi guddoon Arabaatu nama saniin dhawamte ture. Nuti nu bira illee jiru, afaan isaanillee hin beeynu, baga Rabbi nullee wallaalchise. Waan takka kheyrii isallee hin jirtu. Egaa namni akkana godhu musalsalli sun qaata mana nu girgireeyse. Amma kanaatu qophii jira. Amma kana dhaadheessuu jira. Amma ati yoo hordoftee beekte, amma hunoo Ramadaana waan akkanaa isinii qopheessee jedhan, amma kana dhaadheeffamuu jira. Isaan kun, warri kun waan Ramadaana irraa dhama fuudhu, hancoo alanfatanii dulloomte go taasisu Ramadaan akka waan san irraa hidu. Ka kanaan qeebaluu qophaa'us ilma namaa keessa numa jira. Ammoo qeebaltiin Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nurraa barbaadu, qeebaltii Ramadaana, qeebaltii tawbaadha, qeebaltii ibaadaadha, deebisaa ilmi namaa yaadatti kennuu qabu, su'aala gaafii deebisaa "Kayfa nastaqbilu Ramadaana?" waan jedhu, mee akkamumatti Ramadaana kana simanna waan jedhu, asuma bakki deebisuu barbaachisu. Mee Ramadaana kana akkamitti simannaan Ramadaana yeroo daguuti, yeroo gaflaati, yeroo shaayiiti, yeroo bakka bunaati, yeroo kaaffeeti, subhaanallah. Tuula wanni namni isumaa kaaffee taa'u masgida deemtee isumaa kursii seera kursillee jijjiirtee achumatti deebite tu. Bar kursii huu jijjiirannee bar silaa kursillee jijjiiramtee bara akka tokko isumaa kursii tanarra taa'u. Wallee birciqqoo dura teessu san malee ta biroollee fixee sitti hin fakkaatu. Ha soomana yoggaa fure bakkuma kaaffee gabba'u. Hanga qabbanti zal gootee itti irraa galutti kan namni masgiida aamiin numa jiru gurri hunda godhe. Kuni Ramadaanaa mi yaa ahbaabi eegale. Sagantaa Ramadaanaa, ibaadaa, hujii, baatiin Ramadaanaa baatii hujiiti si beeku. Waa baatii hirriibati, baatii dadhabbiiti illee miti. Baatii hifannoota, lola Badrii, fatii Makkaa. Dulli kun nabiin sahaabaa isa wajji duule Ramadaana afaanii kan qabu sallallahu alaihi wasallam. Tokko Ramadaanii dhabe hamilee dhabanii mudhiin nama cittee akkasii gaggama. Ramadaanni nashaadni muslimaa Ramadaana ida'amatu. Waan nama dadhabsullee miti, waan nama fashalsullee miti. Idan Ramadaana yeroo akkanaa kana keessatti nyaata qopheessuu fi mana tolchuu fi waan adda addaa osoo hin taane, qeebaltiin namni muslimaa itti qeebaluu qabu, dura qalbiin namaa gammachuu Ramadaana irraa qabaatu qabdi. Akka nama mana hidhatti oofanii hoggaa Ramadaanni as garagale muddamsuu lubbuun as nama ga'uu hin qabu. Kanuma kanaaf muddamsuu Ramadaanni nu dhufe jedhanii namni muslimaa muddamsuu hin qabu. Akkuma amma gammachuun jiru kana, gammachuun nurraa mul'atu kana, baatii Ramadaanatiin Rabbi isa gahuudhaaf gammaduu qaba. Sii maatii kee keessa jiru warri kan kee nagayaa, maatiin isaa nagayaa, maatii meeqaa diigamee, abbaan irraa yataamaa ta'ee, jaartiin harmallaa taatee ta'uu dachii duniyaa tana ijaan ilaali, subhaanallah. Ilaa amma naa fi ati wajji haasofnu kana warra ibiddi itti roobu jiru jira. Amma wajji haasofnu kana nama lubbuu irraa ba'u jiru jira. Amma kana awwaalaa jiranii jira. Kana hunda Rabbi nama lagee nagayaan Ramadaana deebi'uun waan namni muslimaa itti gammaduu qabu irraa darajaa duratti alhamdulillah jee qalbiin isaa bal'oo taate. Waan Ramadaana hawaasa keenyatti waan himan, Ramadaanni ree bira jabaan hin beeka, akkamitti irraa oomishannuma jechuu malee, Ramadaanni jabaa kana hawaasa keenyatti waan himanii beeka. Salaata faa yoo itti himte malee Ramadaana itti himtu duuba. Ramadaanni ka isaaniiti duuba. Warraa jira ka salaanni bira jabaadhaa, ka Ramadaanni bira zeeroo duuba. Oollaa waliin qabna duuba. Jaarsi guddaan mataa arrillee guyyaan nyaata. Salaanni immoo safful awwal qabate Allahu akbar jedhu. Salaanni itti jabaadha. So nuti immoo soomanni bar fuudhaa fi heeruma si dhoorka bar soomanni ati yoo soomanne namni sitti hin heerumsiisu bar biyya hin beektu ati. Intala teetillee fuudha sitti illee heerumsiisan. Bismillaahi ka soomana rabbi nyaatu jedhan. Hin jiru soomanni kabajaa qabatu. Amma soomana jabeessaa isin jechuutti hin jiru ani. Akkami bu'aa irraa buufanna soomana kanarraa. Wanni jiru kana malee soomanaa jabeessaa soomana ofii bakka gootan hin qabdan. Wajji dhiigaa fi lafeen makame soomanni nama keenya. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ni'imaa Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa. Bifa kamiirree soomanni qeebalama yoggaa jedhan darajaa duratti gammachuu qabaatuu qabna. Gammachuu alhamdulillah gammachuun tun akkanuma itti fufuu qabdi. Rabbi nu haa dhaqqabu. Ammallee Rabbi guyyaan kunree guyyaa dheeraa. Rabbi warra isa dhaqqabe Rabbi nu haa godhu subhaanahu wa ta'aalaa. Lammada tawbaa qulqullii jedhanii. Amma Ramadaana dura jirra. Tawbaa qulqullii godhuu qabna. Namni yoggaa hajjii godhuu deemu jedhan haqa namarraayis qulqullaawee, nama miidhes dhiifama gaafatee, haqni namaa yoo bira jiraates galchee, akkasitti niyyaa qulqullii saniin gama hajjii haa deemuu jedhan. Maaliif? Bifa bareedan ibaadatti seenuu jechuudha. Ramadaana fuula dura kana badii takka takkaa qabnurraa tawbaa qulqullii gama Rabbii keenyaa deebinee tawba yeroo hunda dirqama Ramadaana qofaami ammoo amma irra jabduudha. Dogoggora tokko tokko kan qabnu yaa Rabbi nu araarami jennee nutii qalbiin saafiidhaa gama Ramadaanaa seenuu nu barbaachisa. Dilii hedduu nurra jira ni beeytan. Baatii guutuu waan amata guutuu dalagaa turre waan lakkoysa qabuumi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka Ramadaana kana keessa nuu araaramu tawbaa bareedduu Ramadaana dura dursinee tanaan Ramadaana qeeballa. Namni Ramadaana keessa hin tawbatin yeroon tawbatu hin jiru jedhan. Namni Ramadaana keessa hin tolin yeroon inni tolu hin jiru jedhan. Namni Ramadaana keessa hin araaramamin yeroon isa araaramamu hin jiru jedhan. Li'annahu rahmata bal'aa kana keessa namni agame yeroon inni araarama arkatu ni takkata jedhaniin. Kana tokko lammaffaan tawbaa bareeddu. Sadaffaan niyyaa qulqulliitu. Sadaffaan niyyaa saafiidha. Rabbiif ikhlaasu lillahi subhaanahu wa ta'ala. Man saama Ramadaana hogga soomannus Rabbiif, hogga salaannus Rabbiif, hogga sadaqannus Rabbiif. Afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadaana jedhan ni beektaa? Irra caalaan kennaa ati nuti kennannu kennaa Ramadaana keessa kennannu jedhan. Maaliif? Yeroo darajaa qabdu wajjin wal qunnamte jechuudha. Kennaan nuti kennu ta yeroo biroo irra dachaa kennaa Ramadaanaati jedhaniin. Niyyaa bareedduu tanaan ikhlaasan Rabbiif jecha qulqullina kanaan gama soomana qeebaluu deemina. Kana sadaffaan akka soomana itti qeeballu nuti. Afraffaan murannoo jabduu jedhaniin akka Ramadaana baranaa kana kheyrii keessatti dorgomu. Akka Ramadaana baranaa kana saatul jammaan hamma danda'etti nan dabarre hanga danda'ametti masgiduu fedhe haa ta'u Hamma danda'ametti yoo yeroon tee sii kennite egaa namni tokko ka huunoo bakka hujii gaara san jiru biyyi teessan hunoo ta adda fagoo sani dirqama sa'aatul jam'aa achi dalagaa san kaansal godhee dalaga sa'aata haa barbaadu jechuun nillee hin danda'amu nillee hin ta'ullee haga dandeessetti ati salaata jam'aa yoo arkachuu dandeesse ramadaana kana keessa jam'aan akka sin dabarre jibbaata godhuu. Taraawiiha galgala salaatan kana ni garta. Taraawiihni kun akka sin dabarre ammumarraa murannoo jabduun lafa kaa'uu. Yoo yeroo qabaatte Qur'aana kana akkamitti baatiin baatii Qur'aanaati jedhanii akkamitti sagantaa teenya keessa galchinee halkanii sa'a 24 keessatti yeroon an Qur'aana wajjin wal qunnamuu qabu yeroo tamii. Biyya karoora jirtaa karoora baasi sodaatinii. Karoora sosso'a namni. Tun ibaadaa jabdu waan ulfaattuudha. Murannoo tana itti deebi'uu nu barbaachisa. Ramadaanni kanaan qeebalama. Murannoo jabduu jedhaniin aziimaa saadiqa kheyrii Ramadaana kana keessa heddummeeffatuu qaraatii Qur'aanaa, salaata taraawiihaa, zikrii, kheyrii adda addaa duuba. Shanaffaan murannoo jabduu dilitti akka hin deebine. Ganaa dilitti akka hin deebine. Diliin tun tawbaan teenya tawbaa yeroo ta'uu hin qabdu. Niyyaa akkasii hin godhin tawbaa zalaalam. Shuuf laal maalin arge wanni irratti eenyu namticha keenya ka wallisu Muhammad Xawiil moo Ahmad Xawiil ee wallaahi subhaanallah waan akkasii nama ajaa'ibsiisu rabbiin kun edaa rahmata isumaa qaba nama tana wanni gizee hunda jaa'ulu nama tuffatinii. Namni tokko jallata jettee jallina hin kenniniifi. Namni tokko kararra hin jiru jettee kararra hin jiru itti hin murteessini. Namtichi kun hanga lubbuun irraa baatee du'utti hulaan isaa banaadha tawbatuudhaaf. Akkanuma kanaafi. Ee waan an arge san kaa isinis waa arguun ooltani namtichi suni Muhammad dhugaatiin ta'uu fedha jedhan. Ee subhaanallah. Amma ganallee waan akkaatiin hin deebitu namtichi sun afaan qoqqootee afaan jallisuu fedhe jee. Ani namni biroo yoo waan san jee ani waan dhoorku ani immoo Muhammad dhugaatiin ta'uu fedhe. Ee wallaahi baga Rabbi tawbaa isaa tan tawbaa dhugaa Rabbi haa godhu. Akkamitti nama gammachiisa edaa Rabbiin rahmanni Rabbii keenyaa subhaanallah. Hamma fedhe gabrichi karaa fedhellee amna fedhellee yoo deeme, rahmanni Rabbii guyyaa tokko nama ni dhaqqaba jechuu nama qaraaysa duuba. Namni waan rifeensa kiyya san akkam goota ni gubee jeen waan jiru kaasidallee wajjin gubee jeeni bara. Waan akkasii nama ajaa'ibsu wajjin gubee jeeni. Akkamii akkana goota waan amata 40 wajjin deemte achitti hin deebi'uun feene jeeni. Nama toobatee akkanaa bar toobatu akkanaa beeku. Namtichi sun akka toobatee naa galee bar. Achitti deebi'uudhaan hin feene jee namtichi sun kitaaba qara'e hin seene nuti. Namni kitaaba qara'e illee jecha kana hin beeku. Wanni akkas godheef achi deebi'uudhaan hin feene jee. Namni biroo tokko rifeensa kiyya san maqaa dhadha'uun ni mala jee sun haa godhu jee. Ani immoo rifeensa illee hin fedhu jee ganaa. Isallee walitti deebi'uun fedhu. Ee wallaahi tawbaa akkana tawbaa jechuun maana isaa. Annadamu tawbaa jedhanii murannoo tana dilii tanatti hin deebi'u jedhanii tawbaa yeroo osoo hin taane dilii tanatti hin deebi'u jedhanii tawbaa namticha san Tilifoona illee bilbilaa fi yoo beektan gammachiisa namticha san keessa. Nama gammachiisa namticha san akka godhuu wallaale eessuman kaayaa wallaale humna hin qabu namticha san silaa biyya guutuu irra waliin baaseetiin baga gammadde silaa jedhan. Yoo wal beekte dawwaliitiin baga gammadde jeen duuba. Umrii ban namni hoggaa nama guddaa ta'e garam deema namni jara keenya. Ban namni dargaggeessinuu garam deema silaa. Bar garuma rabbiiti amniti garuma garaami. Laakiin yeroo takka gubbaa hoggaa ga'e namni yeroo irratti murannoo godhuu qabuu qaba namni jiruu isaa keessatti duuba. Ga'ee wanni dabre kun jee. Stop jechuu danda'uu qaba duuba. Garuma garaami. Akkas danda'e namtichi duuba. Ee wallahi tawbaa isaa tawbaa fiixa baatu rabbi isaa haa godhu duuba. Murannoo ganaa dilitti hin deebi'u jiru kanaan gama Ramadaana qeebaluudha kana waan kana lafa keenyee kana qabannee amna tanaan gama Ramadaana qeebaluu deebi'uu nu feesisa. Inshaa Allah Rabbiin warra Ramadaana dhaqqabe Rabbi nu haa godhu. Rabbi nagayaan Ramadaana kana nu haa dhaqqabsiisu. Nutii fayyaa qabu, ka nagaya qabu, ka maatiin teenya nagaa qabdu, ka oollan nagaa qabu warra dhaqqabate Rabbi nu haa godhu. Faayidaa as keessa jirturra Rabbi qooda irraa buufate Rabbi nu haa godhu. Yaa jam'aata keenya tokko tahaa Ramadaanni tokko nama godha. Baatiin Ramadaanaa tokko nama godha. Namni bahaa fi dhiha yeroo takka soomanee yeroo takka fura. Isin amma warri naannoo kana jirtu yeroo takka furtan. Nuti namni naannoo tokko jiru yeroo takka fura. Namni wal jalaa faallawu hin jiru. Sooman hidhannaa yeroo takka furiinsi yeroo takka soomanni baatii takka. Ibaadan Islaamaa hundi ibaadaa waliin nama hiitu jedhaniin. Salaanni waliin salaatama. Soomanni waliin soomanama. Hajjiin waliin godhatama. Namni tokko amma hajjii yeroo tana ammaan hajjiin godha jedhee amma yoo ka'e nu keessa eessa deemta moo hajjiin deema baranaa bara akkana. Aboo hajjiin hin geenye dhaabbuma jedhiini. Hajjiin namaa wajji malee taatu beek. Ibaadan Islaamaa Rabbiin waliin godhe maal nu qaraa'isu jirani beekta. Namni kun yoo tokko tahe malee jiraachuu akka hin dandeenye. Yoo wal gargaare malee jiraachuu akka hin dandeenye. Yoo waliin wajji tahe malee jiruun namaa jiruu ta'u hundi wanni salaannu fi wanni namticha warra dhihaa tokko katabe. Ibaadumti Islaamaa tunuu tokkumma agarsiifti jee bar namtichi hin amanne bar. Hogga salaatanis wajjin hattaa niyyalleen jee bar eessa baree niyyaan imaamatii fi niyyaan ma'muumaa wal dhabuu ni taati? Amma imaamni asrii salaachisuudhaaf hoggaa as seenee istawuu jee asriidhaaf. Ati immoo maghriba istawu duubaa ni jettaa? Ni ta'a akkas? Salaanis nuu ta'a yoo akkas goote? Hin ta'u bar. Hattaa niyyallee wali dhufu qabdi hujii qofaami. Niyyaanuu niyyaan imaamtichaatii fi niyyaan ma'muunaa sun ma'muumaa sunuu wali dhufuu qabdi. Ilaa darajaa kanatti dirqamnee bar. Asri salaatuu deemna ma'muumnis asriidha. Imaamni maghriba ma'muumni subii ni ta'a akki sun. Niyyaa tee niyyallee niyyaa imaamaa ta'uu jechuudha. Haala bareedaa amma isinirraa mumul'atu kana haala kana naa cimsaa duuba. Waan haala kana faallessu tokko tokkoon namaa marxifatee waan haala kana faallessu irraa eeguu qaba duuba. Namni tokko ta'eeti ka jiraatu ilmi namaa tokko. Dhiira ta'ee dubartiis ta'ee duuba. Walitti siquu, wal jaaruu, wal jabeessuu, wal tindhisuu, wal gorfachuu, wal qaceelfachuu, wal sirreeffachuu akkana bara ilmi namaa bara. Waan irree busan keessan dhiifamallee naa godhi waa sirreeffachuu, waa guddifachuu, waa gizee garii wanni kun nurraa hir'ata duuba. Maaliif akka ta'e hin beeku ani. Sababaa isallee beekuu hin danda'u. Nurraa haalli kun hir'ata. Wal fashalsuu faatti bobbaana gizee garii naannoo bakka birootti deemtee ogolaaltu waan akkasii si mul'ata duuba. Ammoo wanni woma Rabbiiti wanni dalagan waan takkitti nuti abadan jiruun teenya diin keenya najaa bahuudhaf keessaahuu biyya tana hogga jirru walin siinee wal gargaaruun dirqama haalli amma ar'a goonu koon dubbii laafaan seenani muhaadaraan ani amma dheengadda Amastardaam dhaqee dhufe sun namni siidhaa hammanuma muhaadarumti silaa guddoon sun namni sii hangana hanga kanaa siin jedhe. Isin amma. Akkanumatti muhaadaruma guyyaa keessaa wama godhame takka namni dillu kun jiraachuu jechuun xiqqishuma warra biyyaatii gadi malee, heddumina keessa warruma biyya dhiyaata. Warra dhiyoo tana Keeniyaa muhaadaraa godhe san gartee sanuma dhiyaata. Namni intala of dhageesse sirbi badee jedhanii ofillee hin dhaga'inaa. Intalti yogguu of dhageesse sirbi badee jedhan. Abonuma sirbiti yoo jedhan, khalaas, duraa badee jedhan. Gana ufu godhuu eegala gaa, ufu godhuu eegalaa bara. Ufu godhuun dhufnaan hokkolee ban namni. Sanillee hin godhinaa. Haala tokkummaa kanaa jabeessaa, walin siqaa, wal gargaaraa, haawwan keenyalleen bakka jirurraa haa wal gargaaru, haa walin dhihaatu. Yeroon amma yeroo walin dhihaatinsaati, ummanni keenya walin dhihaatu jira, ka dur dutelleen as dacha'eetu. Yeroo wal qaba. Akka Islaamummaa qofaami, akka lammittillee qashaashillaa bira dabarri amma nuti. Waan faayidaa hin qabne olii gad dhandhaaraa oolu hulaa san bira kunnetu. Yeroo garii mirqaannee kutuma teenya tana Jimmaa fi Harargee fi Baalee fi Arsitti adda hiranna bar gaafa mirqaanne bar. Bar namni mirqaane gariin haba tattaayinu keessa akkanaa numa jira beeku. Amma haala dullacha san har'allee namni waan san sammuu qabu yoo jira tawban duraa sanii beeku. Tawbummaan hin anjuutuun ta duraa namni dhukkubni kanaa sammuu jiru yoo jiraate, dubartii ta'ee dhiira ta'e, sanirraa tawbatu qaba. Ramadaanuma kana seenufuu san lafa kaa'uudhaan. Wanni kun waan yeroo itti dulloomte. Yoo immoo Rabbi waan saniin si dhukkubse, namni gariin kan dhukkubsatee jira. Ka fayyuu dandeenye. Kaansar namni itti ta'e yoo jiraate, hadaraa ol hin baasinii. Bishaan biyyanaa ofiifuu baradoo baradoo tan itti dhugi. Nurraa usiinii jennaan san. Namni tokko tokko kan dhukkubsatu jira beek. Rabbi nu haasattaru hin koflinna wayiif isin jee. Nama lakkafamee jira bakka kanatti jira. Fayyuu hin dandeenye. Namni akkanaa yoo jiraate, silaa Rabbiin biyyallee maa nuuf fide jennaa, eega dhufee bu'aanuma dhufu, bishaan qabbanaawaa baradoo kanarraa ol hin qabin, haattuma dhugu, namatti ol hin baasin waan san, hadaraa wanni itti dhaammadhu tun. Haattuma du'u, yoo Rabbi isa araarame haa araaramu. Dhugaa yoo irraa qulqullaa'e gaariidha. Yoo uf dadhabe baradumaatti dhuguu baradootti dhugi haa qabbanaa'u. Namatti akka ol hin baafne waan san, hadaraa nama jidduutti akka hin baafne, hawaasa jidduutti akka hin baafne, hin mul'ifne waan san tun. Garuma isatti haa dhoyfatu. Kana amma Ramadaanni baranaa kun nuti akkanatti ilaalu jirra. Jirjiirama bu'uuraa jalarraa ilaa gubbatti jirjiirama bu'uuraa eeggataa jirra. Dubbii biyya teenyaa dachaa ni beektaa miti. Boqqolloo qolola keessa waadan jedhan. Qolola irraan baasan. Asheenni ka mi'aawu kamtu irra mi'aawu ni beektaa? Ka qololaan wajji waadan. Nuti jirjiirama Ramadaana baranaa kana akkasii feena. Kajeellaa qabna. Ammoo kun harka goggogaa ta'anii harka goggogaan fuula namaan ibsu. Nuti akkana taanee argamuu qabna ture. Nama waan itti kennan fudhachuu danda'u taanee argamuu qabna. Akkanuma kennaan hin kennamtu bar. Itti kennan jabeessaadha dura danda'a jechuu bar dura kalaalamu. Akkanuma kennaan eegin manaama kuni. Kennaan akka kennamtu hin jirtu, Rabbi biraa hin jirtu, walaa dachiiras hin jirtu, sunnaa Rabbii keessa hin jirtu. Dura namtichi kun waan fuudhe danda'a jabeessuu fuudhumaa'uu danda'a jechuudha. Dura kanaa bar sunnaa Rabbiiti bar. Sunnuma Rabbiitu kanaa beeku. Bilaashuma kan ni'imaan Rabbiin namatti hin roobsu hin jiru. Gaafa gariin mokkoraaf si kennatu. Kanaafuu insha Allah haala bareedaa kanarratti Ramadaana kana insha Allah masgiida naasiqaa, taraawiha naa jabeessaa, jam'aa naa jabeessaa, jum'aa naa jabeessaa, dhaamsa kiyya kanumaa namni. Sagantaa teessan ta hujii wal naa qixxeeffadhaa, keessaahuu hoggaa Ramadaanni kurna boodatti itti garagale, boqannaa teessan guyyaa 10 san irra dalagaa ammarraa duuba. Akkamitti guyyaa 10 san guututti masgida keetti arkachuu dandayaa? Guyyaa 5 irraa arkachuu dandayaa? Yoo dadhabame 3 akkamittiin arkachuu dandayaa? Ammarraa kan dalaynu duuba. Akkasi baatii san goolabbii isii tolchinee akka Rabbiin goolabbii teenya nu tolchu Rabbii keenya irraa kajeella. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.